Gisee waan akkanaa tanatti tuqanii daranuu itti shasharafti. Duraanillee egaa ollaan na bira jira. Ollaan na wajjii gargaara. Namni na bira hin jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya shama harka fuunechaa ilmaan Oromoo marti bakka jirtanitti salaamanni keenya barrisee isin biraa gahuu hunda. Deebi'ee egaa irraan tanaas deebi'eetiin jira. Faaxumaan maaliin deebitee jechuun keessanillee hin oolamu. Alhamdulillah galanni karabbiiti. Hunda caalaati irratti shukriin galfadha. Obboleessa kiyya alhamdulillah fayyaa isaa walitti naaf haa dhaabuu jeetiin du'aayii godhadha. Warri du'aayii naaf fayyaa isaa rabbi itti haa fufuun jaa. Maaliif jarri sheexaanii falaayyee yaa'u san akkuma argitanitti gaa iftuu waan isin godhattu isinii fi birraan akka ol baanii na arrabsanii dhaadatan argitanii jirtanii. Maaliif waan takka fiduu hin dandeenye. Akka itti Nurra dhiisa haasoo kana. Maali? Nurra dhiisa haasoo kana. Nurra lamaa jettan. Akkas jedhanii jarri yogguu bakka tana giseetti tuqan hin beekne akkuma. Akkas egaa ammas iftuun ifumaaf na barbaadu Zinaa jirti. kana haasoo alti biraa hattuu kana. Zinaa. Osnurraa meesa Birraa isaa birraa maal arraba nama hin arrabsini. Yaa Rabbi na afi yaa Rabbi na fayyisi faajii keessa du'aayii godhi malee. Akkasi iftuun waan kana ka dalayde isiidhaan duraanis jeeniitiin jira dhibbaa dhibbatti isiitutu atti godhee isiitu falfalaan deddeemaa jetteeti isinii fi birraan ol baanii na arrabsanii maaliif namni jaarsa kiyya dhaqeetiin furadhaa jaarsa kiyya isiitu duraanis fuudhee kanetu jirti. Arkitanii jirtan gaa fiidiyoo yeroon calqaba mareesi gaafaan isa barbaadu deemuusi akkaan saafarra dhufee tana hunda quba qabdanii. As keessatti isaa heera torbaan lama caalaa dhabamsiisanii jarri waan akka malee godhanii kana cufa godhu jirta jirti isii itti jira kana irraa namootu ani maaliif waan inni irraa cufaa jiruuf saafara jiruuf irraa quban qabu. Akkaan dhufettiin irra dhaabbadhee alhamdulillah as baaseetiin jira. Eegaan baasee hoo Isii fuudhee mana galchee if bira galchitee jetteeti ol baatee na arrabsitee na dhaadatti maaliif Faaxumaan na dhaadattee waan kana duraanis isii godhee hattaa bultii tiyyallee isii diigee keetu taate akkaan sirra bobboowu siin na godhu jira ammaan tana ibsu namni bultii beeku akka keetii kana namni bultii beeku bultii fi ganamaan qabata bultii si wallaalte si wajjin innis gurbaa si jalatti hin dhorka maali ammas deemee fuudhee ture ammas lamada dhala narratti oofa kanaaf siiriitti godhee dhamaasee hoyatu taate badala isa dhamaastu gaa anis sirraa fageessuuf yaada kana ka uumte kanaafi diila inni jarri akkas godhee falaan falaan kana cufa dhabamsiiste irraa quba qabdi irraa quban qabu jettee irraa quba qabdi maaliif ammas dhuftee kuttee Sheekticha falfala san fidattee dhufte bakkaan isinii dogongore isinii irra deebugaa. Lukkuun ifumaaf ablee ifin qaltu haatee baafattii wanni inni irra jeef ifumaa fi waan dalaydee dhoosa dalaydee saayiriitti as baafte mana kiyya na dhufte sheekticha qabattee na dhufte maasis gisee dhufte Rabbiin gaarra na dhaabee caljeetiin uraan suuta gaxeegee laalee za'aa takka irraan dhaggeeffadhee hanga isiin ulaa cafeexu gurbaan sheektichi isiin deemtuun fuulli isaa mul'atu hidhaa jira. An silaa gaa akka kiyyaatiin ol naqeetiin diimaa diimaa isiirra gabbaasee if qabbaneessa. Badala isiin shirkii fi waan sheexaanaa cufate deemtuun san Abraahim hidhaa kaayee isii irra dabaleetiin jaruma cufaa waliin ukkaamsaaf deemti. Ani waan takka na godhuu hin dandeessu. An jechuun siiriin isin deddeemtuunis waan takka nan gootu. Waan takka suma miidhuu teessi. Quufteeti immoo caccabtee bakka na buusuu deemtu ifiif bu'uu deemti iftuun. Ifiif bu'uu teessa eela san. Nagee keetiin taa'e naan diddee miti akkuma galgala kanaati qabbanootee diimaa kee arraabdee galta ammasis. Isii fi sheekticha sanuu silaa isa silaa kaniin fattoysu. Maalifiif ana mana naa ol seenuu dhaban. Holumarrattiin gaa oowwaa sii kannee fi firraa gad deebise jechuudha. Waan isiin silaa narra dalaguu deemtu if duratti firraa beeka. Maaliif gurbaa isin silaa fiddeeti mana anaa fi Abraahimumaa waliin nu dhabamsiisu haata iftuun. Iftuun isin gaariidha. Warreen komentii jalatti dheengadda yaadan akka nitaniin arrabsitanii jirani. Faaxumaa iftuun maal sirraa balleessite obboleessa keetii kan dila kana badii qabu iftuun nama nagayaatii iftuun maalii jettanii warreen dhaadheessitan komentii jalatti laalaa gaa fiidiyoo isii fiidiyoo tanarrattis arguuf teessanii Chaanala isiit irratti illee ilaaluuf teessan iftuu waan isin daleyde. Badii isin daleydee fi waan isin hojjechuu jirtu. Fattaalummaa isiitii fi shirriirummaa isiitii fi shirkii isii akka isiin waan shirkii ooftuu fi akka isiin fattaalummaa isii oofuuf jirtu. Namni jaarsa isii akkana godhe ka birootirraa shakkii ni qabaa? Hin qabu. Ani faa inuu na dhabamsiisuu feeti. Anaatu firraa hin beekin iftuu. Anaa firraa sin arkin amma booda laakiin firraa si arkeetiin jira. Muka si cabseetiin firraa si dhorkan takkitii tana jala muri. Abraahim irraas waan takka ganaa isaan furadhaa jaarsa kiyyaan furadhaa. Eega cafa qabtalleedha za'aa takka caalaa ulaa dura teessee hanga aramni haaraa hundilleen bahutti deemuu diddee iyyaan sandachii gargalchite jechuudha. Ijumaan na arkisiisii yeruma takka Abraahimii Abraahim kanuma mana galchite kalaas lamada hin jiru. Isaa arkuu dhiisii ganaa hafuura isaa arkuufu ati ganaa inshaallah akka nama gartee deemee biyya meeqarraa saafara fiisaan dhaqu akkasitti ilaaluu teessa takka. Akka nama haraarratti mana hidhaa jiru akkamitti shabkeedhaan nama harkisiisan akkasittuu hangas takka arguuf hin teessu Abrahaam. Abrahaam guyyaa gurbaatti fidde siif booda. Kattisii calqabaatiis kattisii dhumaatiis. Hangana achi ati isaa daawwachuun kee fiiduu matii irra daawwadhu malee Abrahaam lafatti arguun kee iftu jala muri. Kan inni irra deebimu asis sheekticha isaan deemaniin ka Abrahaamiin akkana godhan kana. Fuudhaniiti bakka kanan duraan beeku guyyaa lama akkanaan fiidiyoo marutu hin jiru maaliif fiidiyoo marini bakkuma sheektichi san jiru sheekticha bakka kanan duraan Abrahaam dhaqee irraa fuudhe san an sheekticha sani kan hin qabu deemu takka kan inni mootummaan hidhuu deemu bakka san irraa fuudhanii qayyaran namni kana cufa deemuun jiru namni sheeka bakka sani gabbaree sheekaa miti gaafummaan sheekaa miti astaghfirullah sheekallee hin jiru namni gurbaa kanaan deemu jiru isiidha. Bakka birootitti gabbartee gumboo nyaachistee Allahu alam gaa akkati akka isiin godhu jirtu bakka birootti namni maamulu jiru isiidha. Namni duniyaa cufa karrabee Abrahaam akkana godhee Faaxumaas kalaas asirraa inni isii dhabamsiisaa ani miidiyaa mushi isii jechaa fi miti. Bultiin isaanii akka oowwituuf jechuuf yaani kalaas dubbii namaa diddansaa fi kaniin miidiyaa dhiise ammoo isiin Aannan lafa na jirti silkiin natti dhaadattee arrabsitee kana cufa haasofti arrabaa miti. Hojiiniin ganaa isii hujumaaniin asirratti dalagaaf malee keessaa beetiin jira. Asirratti hin goolabataa waa'ee iftuu. Sheeka shirkii kan isiin deemtuun ammoo yeroo gabaabduu keessatti yookaan isumaa fi iftuu fi sheekticha sanu mootummaadhaan takka akkaan qabu abdiin qaba jala mureetiin jira. Akkumaan Abrahaam dirqiidhaan as baasetti ammaas sheekticha qabuuf hin ta'a. Tun tani siif xumuraati iftu gurra si calawu. Lamada immoo mana kiyyatti ka iftuu yoo ka deebitu taate arra malee ka qabbanoote egaa yoo tanarratti hin galleef yoo ammoo iftuun ka lamada mana kiyyatti deebi'uu taate ani iftuu dhabamsiiseetiin yaanii kalaas bakka hidhaa tan harkaanis hin tuqani. Bakki itti firraa wal dhoorkan ni jirti. Biyyi tun seeraan bulti. Osoo hin harkaaniin akkas isii godhaan ta'in hidhaa naqeetiin iftu qadiyyaa sii dabbareetiin badii waan akkanaa daleeydii jee hidhaa si kaa'u ta'a. Asuma irratti fiidiyoon tunu tasiif shaayidaa, tasiif dhaamsaa, tasiif gorsaa yoo siif gale. Yoo siif taate gorsa irraa fudhatta. Yoo siif hin ta'in ammoo tiyyaan na baasa keetu taate itti hidhaa seenta gurra si calawu. Nama akkana gootee jeetiin hidhaa si kaaya. Biyyi jirru biyya seeraan bultu gurra si calawu iftu. Lamada mana kiyya qabatte taanaan sheektichaadhaan ani akkasittiin si galcha addunyaarraa. Jaratu. Jazba jazba su kan waati namti kan waati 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 sheekh kan waati ga washi kan rajul waati ga sheekh kan waati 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 waati. Gisee waan akkanaa tanatti tuqanii daranuu itti shasharafti. Duraanillee egaa ollaan na bira jira. Ollaan na wajjii gargaara. Namni na bira hin jiru. Falfaltuu haadha falfalaa gammadii yaanii garaa dhadhaa si dhuga gisee akkanaa kanaati. Silaa itti jirta akka isa dhabamsiisuu fi asara isaa akka Abrahaam lafarraa dhabamsiiftu barbaaddee jirta iftuu. Laakiin iftuu anuma tanaa sirraa dalaguu ta'a. Maaliin galgala kana mataa si dhawa miti. Silaati beetee ta mormarraa fuudhanii. Laakiin ammoo haadha Bilaal jechuufiin si dhaba. Tana seeteen seeyin dhageessee. Gisee itti kaatee yoo takkitti kalaas akkasii lolee hafuura baafate jechuudha. Takkasiitii daawwattoota kiyyaa dhaamsi kiyya kan xumuraa du'aayii naaf godhaa du'aayii godhaa fi Abrahaam rabbiin isaa haa fayyisu akka duraanitti isaa deebisu fayyaa isaa walitti haa dhaabuu fi jaatii daawwattoota kiyya Du'aayi na gargaaraan isiniin jaa dhaamsiniin isiniif qabu har'a kanuma. Maalifiif viidiyoo yeroo hunda isiniif maruu hunda qabu maalifiif waan inni isa harkaa qabu jecha yeroon takkitiin ol bee akkanumattiin viidiyoo takka takka isiniif mara takkanaatii du'aayi na bira dhaabbadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.